Kabajamoo hawaasa Muslimaa ulfaatoo. Sheekanii fi ulamaa'ii gurguddoo ulfaattoo biyya tiyyaa. Akkasumatti dargaggoo fi shamarran biyya tiyyaa. Tan kiristaanaa fi tan waaqeffataatti illee dabalee hunda keessan isin waan jaaladhaan. Jaalti ta Rabbiiti. Sagaleen gubadhee jaalala kan isin sanittis. Amma immoo sa'aatii 12rraa hamma sa'aatii 9tti hamma sa'aatii 12tti 12 hamma 12tti kiniinan liqimsaan qorichaan liqimsaa. Qorichiin liqimsu kun mataa gubbaan na bahee maraatuu natti fida na jijjiira. Aqlii na jijjiira. Waanin godhuu fi waanin dhiisu hin beeku. Isin na hubachuu hin dandeenye. Wannin barreessu kun waanin beekee godhuu fi waanin beekee dubbadhu seetan malee no. Amma yeroon fayyaa qabuun isin haasa'a. Qorichi kun mataa gubban na ba'an namni biyya tanaa hundi na beekan. Firraa hin ari'a namuma kana hunda. Nin lola. Na lolchiisa. Nama na gaafachuu dhufe kana gaya kanaan yeroo inni sun natti kaate akkasanitti akkas godhaan beeku. Kanaafuu dhiifamaaf oonaan illaa. Dhiifama. Dhiifama. Dhibeen ifii tun fayyadamni kun waan nama hin goone hin qabu. Laali. Kana sadii hin liqimsa ganama subii garaa qullatti. Sa'aan waa barreessuu eegulu san. Sadii hin liqimsa bakka takkatti. Kana qoricha laali. Kanaas lamaan irratti liqimsa. Sadii fi lama meeqa? Shanii mi? Bakka takkatti beekadha. Yaa obboleeyyan. Laal. Kanaas lamaan itti dabalaa jechuudha. Tabaaraka wa ta'aala garee waan Qur'aanaaf hadiisa irra jiru haga danda'een haga beekumsa isaatiin lallabuuf irra. Karaa TikTokaa haa ta'u, karaa Facebookaa haa ta'u, alhamdulillah baay'atee illee jira. Isinii galtee isee wanna baay'atee illee jira, daraaree jira, bakka hunda dhaqqabeetiin jira. In lallabama, laa ilaaha illallaahuun inuma lallabama biyya keessatti jechuudha. Laa ilaaha illallah inuma lallabama biyya keessatti. Inuma lallabama. Abbaan fedhe jaalate, abbaan fedhe jibbe. Akka Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam jedhan san Islaamummaan kuni bakka halkaniif guyyaan ga'e ni gahaa jedhan. Manni mukaan ijaarame, manni bishaan ibiddaa wannaan eenyu kana manni biyyeedhaan ijaarame, manni tokkolleen osoo hafin guur hunda keessa seenaa jedhan. Alaa kurhi kaarihin wa hubbi muhibbin. Ka jaalate jaalatu, ka jibbe jibbu. Islaamummaan bar inuma faca'a abadan hin dhaabbatu bakka kanatti waan dhaabbatuudhaa miti.